Welcome. Welcome. Waan siif rabbii keetti jiru. Nagaa Baga nagaa. Alhamdulillah. Wal bina. Iftu alhamdulillah. Waan jedhu ifeenya. Miidiyaa kana turte jalaatti jedhama kun. Dhuguma sun akka nama argamte akka aboo waa kuma akka waa yoo qabu sii galee moo sii namni sin shawwan. Alhamdulillah. Namni si dhiqee sabaan birrii faasi kanee dhiiraan sii qabanii heerumta jedhee waa jedhanii barree wangeelaa dhufe. Birraa namni akkas jedhe. Kanaaf adda baafadhe mataa dubbadhee quraanillee ruksaan dubbisan dhaggeeffadhe. Ani karaa isaa ulleen qaba. Masha Allah. Bakkuma takka jawaabni jedhamtu kenne bakkuma takka. Yesuus ani waaqa keessa na waaqa keessa takkaa siin takkaa ofii amma amma dubbisu. Hin jiru. Maran jira waan hin jiru jechuudha seetti. Ani illee argine yoon arge malitti amanuu maleenis. Naaf galatomi. Tole, Rabbiin tokko jechuun amantaa Nabi Muhammadis ergamaa, Yesuus ergamaa, Abrahaam ergamaa, Museen ergamaa, raajota hunda akka ergamoota Rabbii ta'an waaqni tokko ta'e hin nyaanne, hin dhuyne, hin rafne, dhiira hin taane, dubartii hin taane, hin dhalanne, akka hin irraanfanne, akka hin wallaalle amantu. Sirriitti amana. Maasha Allah. Iftu gaa kiristaana ta'uu siin beekaa, intala shamara Oromoo ta'uu, pheenxeedha moo Ortodoksii? An pheenxeedha. Okay. Ayyee. Galanni Rabbiif haa ta'u, baga gartee guyyaa har'aa kanaan Rabbi si ga'e, soomana waliin soomanuu deemna. Ajiib. Rabbi carraa sii kenne, bultii muraasa hafee. Tole, shahaadaa jechuun gaa hin beektaa, qabsiisaa turre, hin beektaami, argaa turte, Waaqayyo tokkichaaf quba ol qabanii masakamuudha. Qophii harka kee ol qabuudhaaf, Rabbiif masakamuudhaaf har'a warri kaan haa iyyanii. Irra gabaabsa. Quba kee ol qabuudhaaf qophii jedhe. Qophiidha. Inshallah keenya qophachii ol qabu quba kee tokkicha gara Waaqayyoo, gara Iyyasuus ol beesanitti. Ajalaa jetta inshallah. Ashhadu an laa ilaaha Laa ilaaha illa Allah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna anna Muhammadan Muhammadan abduhu abduhu wa rasuluhu wa rasuluhu wa ashhadu wa ashhadu anna Isa anna Isa Abdullahi Abdullahi wa rasuluhu. wa rasuluhu. Ani ragaan baha. Ani ragaan baha. Rabbi tokko malee kan haqaan gabbaramu hin jiru. Rabbii tokko malee kan gabbaramu hin jiru. Muhammadis Muhammadis nagayaa fi rahmanni isaan irratti haa jiraatu. Nagaa fi rahmanni isaan irra haa jiraatu. Garbicha Rabbii fi Garbicha Rabbii fi ergamaa Rabbii ergamaa Rabbii kan xumuraa ta'uu isaa kan xumuraa ta'uu isaa laphee kiyyaan dhugoomsee laphee kiyyaan dhugoomsee arraba kiyyaan dubbadheen jira. Arraba kiyyaan jira. Isaa yookiin Yesuus Kiristoos Isaa yookiin Yesuus Kiristoos Rabbiis miti, Rabbiis miti, ilma Rabbiis miti, ilma Rabbiis miti, ilma Maariyaam, ilma Maariyaam, aaboo waaqummaa kan hin qabne, abbaa waaqummaa kan hin qabne, garbicha Rabbii fi garbicha Rabbii fi ergamaa Rabbii ergamaa Rabbii kan saba Israa'el duwwaaf kan saba Israa'el duwwaa ergame ta'uu isaa ergame ta'uu isaa fudhadhee fudhadhee dubbisee kiyyaan amanee laphee kiyyaan arraba kiyyaan dubbadheen jira. Dubbadheen jira. Guyyaan xumuraatiis ni dhufa jedhan amanaa. Guyyaan xumuraas ni dhufa jedheen amana. Jannannii fi azaabnis Jannannii fi azaabnis ni jira jedhaan dhugoomsa. Ni jira jedhee na dhugoomsa. Yaa Rabbii kiyya, Yaa Rabbii Islaamummaa irra naa kennite tanarratti Islaamummaa naa kennite irratti na jiraachisi. Na jiraachisi. Irratti na ajjeesi. Na ajjeesi. Irratti na kaasi. Na kaasi. Guyyaa boru nabiyyoota hunda waliin Nabiyyoota waliin Allahu Ibsu ta'e qabu gara bisiise. Basaa Rabbi isaa lakaa abba ilma hafuura qulqulluu asirraa ka'e gooftaa tokko Yesuus baga si kan Yesuus hin ganne beek. Baga Rabbiin Islaamummaa si fide haqiiqatan gammachuun jedhamu danda'ama. Abajjuu tana nama qeessi Rabbiin nama hin waaqeessinu, Yesuus hin waaqeessinu, galatoome natti bilbilanii isinitti deebishaa lame. Haaleen siin jirra haala ofee tawwii keenya warra Islaamaa siin Allahu Akbar hedduu takka gamannee jirra. Guyyaan isaa egaa taaree bara kana dhufte kanatti laa hoggaa dhufte barsiifnee Rabbiin hubannoo siinee guyyaa kanaan si ga'ee shahaadaa si kennuudhaan hedduu takka gammannee jira. Rabbiin sabaata si haa kennu, osoo shahaadaa hedduu dhufte ammallee akka ati sirriitti barattu abdii guddaa qabna, akka ati kan kee baratu, akka nama biraa fakkeenya taatu, akka ati gadi sabattu abdii guddaa sirraa qabna. Addunyaallee jireenya gammachuu Rabbiin si haa jiraachisu, aakhiraallee jireenya bareedduu Rabbiin si haa jiraachisu, amantaallee itti seenuu qofa osoo hin taane kan barattee barsiistu Rabbiin si haa godhu. Akkas insha Allahu ta'ala ahlan wa sahlan baga nagayaan dhufte siin jenneerra, hedduu gammanneerra, barnoota adaraa.